yaada jaalalaatiin harakkatu yookiin tarakkattu inumaatu ganamaa galgala yooniin si arkuu baadhe hedduu natti hin tolu jireenyi kiyyasi malee hiikan qabu kanaafuu barrisee akkaan hin dhufne anaa fi ati baddaa gammoojjii jirraa je'ee ka jaalalaan rakkatu ka fagoo jiru meeqaan tami zaammaan kanaatti oguu qophii kana daawwattanii warri haala akkasii keessa jirtan bashbashi kanaan madditti immoo warri wal jaalatu kun keessaafuu jaalalleen isaa fageenyarra jiraannaan nama cinaa jirutti ganamaa fi galgala waa'ee isaa oguu haasa'u ammaan haasa'een qabu namni haasa'u isaa dhaggeeffatu immoo sammanatti haasa'itee mi dubbii tana ammumaarra naa deddeebita ja'aan inni immoo ammaan haasa'een qabu hifannaa takkaan alatti maalifi jaalala waan ta'eef jecha akka barbaadanitti haasa'oonni jaalala hifannaa malitti haasa'oonni jaalachaa haasa'oonni garuu warri fagoo jiru kun egaa hedduu walii dheebota waan ta'eef jecha yaada jaalalaa keessa ta'anii waan jaalalaa haasa'aa waan jaalalaa daawwachaa waan jaalalaati egaa namni kan itti haasa'u ka jaalatulleen kanaafuu egaa haala akkasii keessa jiraattanii daawwattoota keenya warri daawwachaa jirtanii. Rakkoon takkan jirtu jaalala keessan ayyaanni jaalalaa isinaa milkeessuu jechaati gaa kan qophii yeroo jaalalaa har'aan tanaa eegallu bakka jirtanitti nageenyi keenya ka jaalalaatii fi kabajaa isin haa ga'u jechaa gaa yeroo jaalalaa har'aan tanaatiif immoo isaa hin dhufa seetan mana cidhaatii hin arustichaa fi arustitti harastidoo fidee waliin haasa'uudhaa deemna kanaafuu hanga xumuraatti haasa'u keenyaa waliin. Akka turtan yaadaan nu dabaalaa isin affeerrannee jirra. Bagana gaan dhuftan. Bagana gaan dhuftan. Aruuzuma keessan irraa hin karaa istiidiyoo ol seentan malee isin hin jee. Akkam tureeree aruuzni. Aruuzni bareeda. Aruuzni bareedaadha. Qophiin teessanis gartee qophii jaalalaa waan takka takka yuutuub irratti isin argina. Kanaafuu anis Muniir naan jaanii Muniir Mahammad Asuuyyan naan jaanii kan hin dhaladhee guddadhe magaalaa Baddeessatti kan irraa dhufe magaalaa Torontoo Kanadaadha. Gartee OBNs invaayis na gootanii intarvii kana. Nayamoo keessaniif hedduu galatooma. Ayyee atis achumaanuu haasii eegan waan ta'eef. Ayyee anis Imaan Faayizin jedhama. Haniin dhaladhee guddadhee baddeessaadha. Haniin ammatti jiraadhu Dirreedhaa magaalaa Dirreedhaati. Haya isin lachuutu baga nagayaan dhuftanii baga walii isinii qoodee warra arri waliin filatu isinaa taasisuu jechaati. Haasawaa keenya jalqabna. Ayyee Torontoodhaan jiraadha. Magaalaa Kanaadaadha jechuudha. Achirraa yoom dhufte? Ani torbaan dabareen dhufe last week. Aruuzuma kanaa jecha? Aruuzuma kanaa jecha. Hayyee aruuza kanaa jecha dhufte haala itti bareedduu tana arkatte san haasa'uudhaa deemna gaa. Bareedduu tana akkan itti arkee long time nin beekaan ture isii ijoolleeti. Amma erga guddatte kana almost amma tokko dhawayi hin agarreen. Kan booda. Gaggaafatoon ture jechuun nama jaartii fuudhuu waa'ee fuudhaa fi heerumaa kanan investigee godhuu ture akkamii nama gartee nama adda addaa. Soo nama akka isii kanan barbaadu ture nin beekaan isii ijoollee akkan isiin nama dubbisne akka isiin nama hojii gartee nin beeka haala isii. Silaa gaa dubbiin jaalalaa akkumaati beeytu jaalalti bakka irraa si qabdu sin beeytu eenyu hojii akka gartee bultii jaartu sin beeytu. Maqaa haadha gaariin tala fuudhii dubbii jaansan qabaddeetu mananis nin beeka faamilii isiiti faamiliin isiitis hedduu uummata gaariidha. Saniin gaafa tokko akkanumatti manaa baan isii tana arke. Abjuudhaan. Abjuudhaan. Kaayyatu man isii arke bakka fuudhuun qabajee lafaa fe'e. Akka isiin jirtu moo hin beeku. Nama akkam akka taatis hin beeku. Buddina isii kanas hin beeku.
isi amata sadde segali tin bekhan isi jolle isi daima samoda saiba khiyo to kotti da wole wuradre do hat saimna khiyo khoni isi ni swana chitti baratu chu jurtu gizesan gamachu jani ni me akamiga wan takata kawai isi gizen jot awatan arkundan de sodi isi nanje tanan tun beinu ni saiba isi takka jara saiba isi takkan wal mariyate hala isi itti arkudan do yechuan mimijje si jeni wan takata kagarte isi ni isumatanaw arku dadabde salaami ci yumman sunu den dubbi sa gize tus woni takka takka in tamasha chaane ture sababa sanin baka daqetin fudu qaba je murtes abjuda nagarte abjuda nar abjuda se male wambira narku yaadu ma kheti ane allu anaraku fagonar tajirta bari ifira sinarku jatteti rakko jalala khaysa sinte barare figar fejechu akam tureme ogu amma abjuda nagarte isi kam taatu mal me wanu ma isi baka isuma isuma na manta akati arku jurutanatu rabbi natifide akkar ma bare bare do tan natifide baka tana anuma furaje tuma la faqe bil bilatte samboda hirriba ogu suma baka khaytuman namanati jabato ko tachi jira ach toronto ko jijuru namasudda khiyati ti bil biletin habo isi tachi jira ta me akanati fudun fadani me wanta kata ka itimi je itime isini sidemte wanta kata ka habo isi tu jasoite habo ni sitis pata kara konga bu hadan ga fada mun jotte kasite hada ga fatte ga hada jol maretani isini barum sara jirti barum sa hafitu mal mal jani barum suma haga isin fitu sanu ga heddu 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 suspense ta udur waga me kaide bati afur mo bati shanege haga isin barum sa fitu ega abjuda nagar tu boda samboda dufu murtese yecho murtese tes torbar mata ka kaiset na ruze godu ka baje oso wonni takata ka sifi mi jawna njani ka setti ga itsene ka setti finali alhamdulillah no fu leni yecho ha bare da daga achuma turte ga fa toronto turte sani bilbilan fa walin ha sawun kunni jirami bilbila walin ha sawun jira isin bilbila un qabdu ture nawojjo lagar sisuf bilbila ga akka harka qabatu qabdu murtesani ittakhannani sanuma wajjaasamuu dandeenye gizee dheertuu takka bilbilu maanu wajjaasamuu yeroo jalqaba aguu asootuuf san maal akkamne baka eenyus hin jaani ani gartee muniirnaan jaani akkana akkana waan jawu isinis baka isinaaf himte samboota isinis sodaatti hedduu sodaatti nama wajjaasamuu irratti komunikee godhuu dandeessu sababuma san saniin xiqqisho rakkatoo tureenis haalaan irra rakkatoo ture samboota waa'ee jaalalaa kanas waan takka takka ittiin himaa isin deebisuu dandeessu ittiin himaa deebisuu dandeessu san santuu na rakke haalaan waa hundarra me yeroo si bilbilu sani jalqaba maal siin jechaa ture duraga waa'ee isaa haala isaa faana hima amala isaa akka adaadaa teessu sitti hime dura ummaatii anatti hime ture san booda nin dideenaan waan kana san booda irra akkasitti dura isaa wajji haasa'eeti yoo walii galtan akkasitti ni tahaa yoo walii galuu baattanis ni hafaanaan ja'anii nama akkamiiti siin jaabne hogguu sitti himan nama haalaan gaariidhaa amalli isaatis bareedaadhaa nama kabajaa akkan akkana ja'anii natti himanii san booda irra isaa wajjin haasoo eegalee akkasitti eegas booda wal barree akkasitti haalli isaatis naa ta'uu eega jalqabe hayyee yeroo jalqabaatiif gaamma hogguu bilbilaan haasoo ittan namni kun nama si jaalatu akka si jaalatullee sitti himanii jiranii akka miree jalqaba guugaa fi jaallaa sii dhiyeessu sani akkamit fudhatte? Dura gizee gaaffii jaalalaa naa dhiyeessu an heddullee wanta hin jenneen ture eegas booda turree turree akkasitti eega wal barree boodan akkasitti hayaa jee fudhadhe. Lakki abadanii ani waahuma akkasii sanuun qabu ani waahuma fuudhaaf heerumaa kana waahuma qaarattiin kaasiin waan akkas akkasii jechaa turte dhabe. Akkas jechaatiin ture barumsaan baradhaa amma heerumuu waa takka baqqa heerumuun fadhu akkas akkasiin je'enii san booda eega heerumtii boodas baratuu ni dandeessaa akkas naan je'ee na amansiisuu eegalee waan hedduu takka haasa'ee akkasitti na amansiisee san boodarra. Akkasitti haya jawun eegalee. Haya naa taate abshiir naan galadhu. Munir amma gaa
anas na kaye sis gama kaye galana dumin qabne nu jiddu kaye jetteti nama rakisa ga namni halala jiru namni halala jiru hune kaysa huna ma wal jalatutti akkan unfata kana kajalate tu beha garu yero sanitti ati biya fa networking jirachu dabu danda yokin mo bilbila fa halli ti sinsi jala itin kasne fa jirachu danda rakina jalala agarte san askanika ani wonni naagatame khani ne ram fanne guya to silki si gizedi besedi mokore gizedi besedi mokore halkanu matakot halkanu matakot silki ni siwan se jaybu telefon ni topya hongi je dawulan ani akane tibe khoti trai qabalam ja gize cufate amma silki ni situ ni qirtana nje silki qirta yetu tana ni sente timbe kha bilbila ole guya gutu bilbila ole guya ette anu osonin rafin dandesu osonin rafin akasetti guya ette anu isin na khatab di whatsapp rat hayate amma gize isin na khatab du bonu ne gale bakan arasan tu na fese jirami amma ye duranu isin barbadu jirabe gize isin hay na njetto chal bakana ma challenge laje malefi guya lama mokore almost guya to guya gutu mokore didde guya ette anu na khatab de herrafne guya khanabe herrafne sango banutis lockdown ra jirachi isuman bakata ay tuma ega injike telefono me siti baka akami online sente mobate khanuman chego amma kasitin guya lama darate arkeni kasite gagizen arkon isinis khatabu galte sore kanati telefono ya tu charging kabne tore ane gamma telefono charging kabanne switch off akami tinan injenne gammas wan takatako jaso tore o mujalala tuga akana na godo tore wahed dunte tela kulle al aya atio kamire be khafa litti sarakistu fan injuru ani akka fadette a khobe fitatu male huma takka arafa bilbila jalan kasu jatte amma namni fago jiru hu jalal mi ais udafa e dade sudafa alli akka sitti jamu nijra nijra in kasu arafa be khafa litti bilbila list kali he dulen juru garu an garu an wine dalaga nola sanifu telefonas amas fredden demu sanifin guyafa gize narra dawale nan arkatu sanifuma male bekha istembet e bekha findisle gafenni sibone sano anuma tupisu ture inni mis najana chalisa kasiti sambodara inni ni sinturu dafe debi amma gafan bilbil ho namni kun gayero bilbil awalitti hasawu amma halala jirannani habira malre kharuma addadati wal agarta wanti qama wal biran jirtu kanafu gafan bilbilin gafa hafefa halit rakkatte mal maqaba munir kun arrakaw mata e halit yattafan jiru nizre kuya takatakafa akas goda inini sambota halanin tinqama mal tejetin arra silkum alala ola baka inda nida wala munda walu online wa khaysa isman ega akasi hala kasi faja munir akan ode fadette wa keti nimatu mal goten dage he haluma etti guya me kafa haliti turte online irafa akkaram bilbila ke egatu haliti bar itibari tefan halka no sosi edu haliti bari tefa wa nakasi tutu isi mudate da be kafa akas gote fa tu jiran dage askani dubbi tada bize heddu takka saa isin itti online ra baati sendu telefono bratin chegol ipading awa ipad ratti garte number bratin banetin saa isin sente baate chegol isin online khiy khan khanum normala khanum itti communicate wajigonu qabdi khan sani arkun dandes sani ni lalan hanga halkan saa akabiyatanati halkan ra gize leili saa khulani saa sagali fadan arkan gize tangal gala salam saa sidir rafti gize wajja soni rafti kanama hospitala senti dilchorra daleji hospitala so hinar kadung gize du amma gize lalun hay mal tumal te hanga satana turti wanjon chego de chutae sambo da baka sanu musan fani enjoy gudu ture jalala isra debi arkatu badus khara khana khananin chego de kasiti garte be khutre jo me iman amma ga inni gafa jolle tin be haje jrati isa khana kanatin beita in bait nama akami fasi fakkachatu
xiqqo ijumaan hin beeka ture gaafa ijoollee. Innaa eega guddate immoo harkeetti illee hin beekuun isaa. Amma bifa faadhaan akkam faadha if keessatti uumta? Akkanuma? Nama kana? Atoo akkam faatti isii eegaa turte amma gaafa ijoollee teettee jirta. Namni gaa guyya guyyatti taatee nama jijjiirte waan ta'eef jecha? Ani akka isiin akkatti bareeddu. Urgita nyaatee hin beeku ture 100%. Akka isiin akka bareeddu. Nama kaayyee teessuma deemu. Waan takka shakkii hundan qabu. Saayibaa hayyoo tokko jira. Haboo namni gizee takka takka waan adda addaati agartaa namni gaafa ijoolleetii fi gizee guddate nama adda addaati. Mucayyoon nama biraa ta'uu dandeessi. Haala isiittis hin beeku. Naasaatiin jechuu ture. Waan fedhe hundaa taatu. Mucayyoon tun amma gaanii beektaa nama gizee takka takka namni tokko tokko amma gizee biyya alaa jiru fa'a achirraa ka'ee dhufee. Nama akka inni expecto godhuu miti nama adda addaa arga. Dhugaa. Akka yaadisan faan ta'u ammas dhalaa biraa arga. Dhalaa diimtuu jee dhufee gurraattii arga gurraattii jee dhufee diimtuu arga. Jireenya waan ta'eef namni ni jijjiirama waan adda addaa arga. Responsibility numan furadde bakka guutuutti. Waan feete haa taatu. Numan fuudhaanii bakka isiitan. Abjuun keetis isuma. Abjuu fayyas waan ta'e. Isuma sitti agarsiisa. Suni abjuu miti yoo suni uuma dhugaati. Kan arge kawuyyaa sani sani uuma dhugaati hin arge bakka. Bareedaadha. Amma gaa osoo dubbannu daawwattoota keenya gaafa warri dubbii keessan dammaan qabee ittiin deebi'a. Warri seenaa jaalalaa qabnaa silaa seenaan teenya akkanatti nuu dhihaatte warra jettaniif rakkoon takka hin jirtu qophii yeroo jaalalaa irratti karaa ergaa gabaabaadhaan teessoo keessan. Nu biraan geessanii bakka jirtanitti gaa dhufnee seenaa jaalalaa keessanii qiqindeessannee isin biraan gahuudhaaf dandeenya waan ta'eef jecha osoo tana laaltanii teessanis keessan laalaa jechaati itti fufnaa yaada qabaannaan toora bilbilaatiin akkanumattis ergaa gabaabaadhaan qophii yeroo jaalalaatiin bashannanaa akka nu faana turtan irra deebinee isin affeerranna. Tole Muniir silaa hugaa. Abjuun kiyyaas waa'ee bareedina siin agarsiisee akkas akkas jettee maal siit irraa jaalatte meenatti? Ani wanneen takkaffarratti jaaladhe amala isiiti. Amalli amma achi teessee marni jijjiiramaami. Amala isii ani bakka nin beekaan nama akkam akka ta'an haadhan beekaa haadha isiitiin haalaan hedduu hedduu appirisheetu godha haadha isii. Haati isii hedduu nama gaariidha. Haadha laaliin telefoonidhaare. Dubbiin bakka dubbiin sanii achitti ni yoomafne yoo. Haati hedduu importaanti. Namni gartee haadha gaarii qabu intalti gaarii dhumataati. Wanni beejiin sanumaa wanni gartee bultiin ispeeshaalii haati yoo gartee nama gaarii siif hin taane yoo isii hojii walii galtee haati jaartii sana si jalatti akka isiin bultu hin feene bultiin feetu sun numa diigamti. Haphan numa taate guyyaa takka. Jaalalti tuni akka turtu ka godhu faamiliidha. Faamilii hojii yoo walii galuu hin dandeenye jaalalti feetu suni bakka takka karaa takka deemuu hin dandeessu. Soo saniifin gartee haala dhaaliin tala fuudhii sanitti amanee itti seene alhamdulillah gaa'ee noo kumaa gartuu kana. Imaan ati woore Muniir kana eessa sa'aati meeqa irraa jaalatti mee laalaadhaatti haasofne. Ani kan jaaladhe haaluma isaati. Dubbiin bareedinaa akka abbaan laalee bareedinaa miti miidhaginaa miti akka wal fasiitiin jaalle jee walli isaaniiti. Kanaafuu akkuma wantaati haala walii taataniiti kan jirtani. Kanaafuu kan nama jaalatan tokko bar ni faarsan. Faaruun jaalalaa immoo umriidha dheereessa. Akkatti wal faarsitan sanas kan dahaare. Ani akkanitti itti faarsuu ture bakka si malee jiraatu hin danda'u. Guyyaa takka olee hunda buluu hin danda'u yoon isin agarre waan jawjawu fa'aa gartee wallee alibirraa fa'aa katabatu ture. Katabaddee katabaddeetin. Eeguma isii jaaladde kana wallee alibirraa. Kanuma muuziqaa yuutuub keessa seeneetan katabee nuti irratti akkasitti achirraa fa'a itti hima. Bakka kanuma kanaan inni tatabachiisuu tureen. Isiin ammoo waan akkasii akkasiisan hunda uumana gadhaaxxamee yoo jiruuf fa'a hundatti beekti. Walaluma sirbaa seeta. Ammas wallee Haacaaluu takka gartee ta'inni yaadannoo jaartii isaatiif wallisee ture san. Sanfaadhaan ammaan irra deebi'ee fi jechuufii ture. Deebisaan si maali reesiif? Bakka nu kofalti. Dhugaan akkatti na jaalatta afaan an jetti. Kana daraanis jaaladha waan jaalladha. Nillee ni sirbitaa? Nillee ni sirbaa. Duuba amma guyyaanis dilbata waan ta'eef jecha qofaan wal faarsuurra dabartaniiti ka'a. Sagaleedhaan faarsita.
sagaleedhaan walleet akka jiraataniin haalaan jaalladhu wallisaa beekamaa saahiba qiyyaa Feesal Usmaan Jaaniini magaalaa Dirreeroo jiraata wallee isaa takkan haalaan jaalladha kisi hedduu wallee saniin gartee jajjaafi inni qofaltiisiin wallee hedduun dhaggeeffatu san san faan kisi hedduu jaafi oola. Kanaafuu dhageenyuu re dhaga'uudhaaf qophaayitee mire hayyee. Imaane bareedduu muunir si jaallata hamba maaltu dhibee maaliif sin haamata akkuma jaalalaa jippan sini dachaa nafsi waliin dhabnu waan hin jirreef jechaa kottu kottu jettee meena yeyyaamini jiraadhus heetuma duutiin ansaamini jetti walleen. Maaltu si dhagaa bare silaa gosa biraa kana faaruuni ani siifiin jira qabrumaatu addaan nu baasaadha ergaasa irra haa'iif kaatiis waan ta'a jechaan illee jechuu dandeessa. Haa ta'u kana kophattiin jaadhaa muniir kiyyaa waan jettu fakkaatti. Hayyee imaan rakkoon hin jirtu asoo keenyatti fufna. Amma ati gaa biyya alaatii dhuftee Kaanaadaarraa dhuftee ati gaa kan isii asii fuute garuu kara kanaan hoggaa haasnummaas maaltu jira seete? Waanuma biyya alaa kana keessa girgirii guddaa jira. Hogguu ati nadaran gaanii beektaa achi jiraattaa hara bultii kanaan fa'a hogguu haasnu. Amma biyyuma kana keessatti namni jaarsaa jaartii ta'e jaartiin hadhaabbattee cidha ajaa'ibaa kana goote jaartii jaarsa isii kana fuusistufaa kara seera qabeessaan fuusistufaatu jira. Gariin immoo maal ta'a inni biyya alaa jira. Amma gaa wanti ammayyaa kunis teeknooloojiin isa ammaan ta'e beeyte akka duraanii isan fa'aa miti haalli itti namni kun itti jijjiiramu fa'aatu jira. Amma suuraa kanama biraa fa'aa haalli itti suuraan amma lafa laaltuu fi kan kompiitaraan kaasame kun gawaan biraa kana ta'uudha danda'a. Kanaafuu waan akkasii bareedu san fa'aa itti erguudha dandeessi. Kaan immoo jaarsa ni kannatti dhaabbattee tuma. Ililbeetti qabdee maal jettee cidha ajaa'ibaa kana godhanii garuu hogguu cidha kan haalli itti jeequmsi biraa fa'aa uumamuutu jira. Tanaan maal jettee achi jirta waan ta'eef jecha bultiin haala kanaan hundeeffamu hoo maal fakkaata? Amma keessan gaa milkooytanii wal arkitanii atumaatu achi dhuftee asittu cidha godhatte keetu milkiin galatte tanaa tafaallaa tanaatiin akkam jetta? Ani waa hedduu takka kaniin anis beeku ni jira. Kaniin anis dhageenyi jira. Wanni biyya sanii egaa biyya san keessatti waan hedduutu happan ta'a. Because namni biyya sanii irra guddaan 75% asii fuudhuu fa'a jaartii. Kisii asii fuudhuu kana laayifa achi jiraatu san secure godha. Dhudhukeessee maal maal jee biyya sanarraa fuudhu. Ammas dhalaan asii heerumtuutuni gaafa achi dheeyite waan takka takka namni explain godhaaf akkuma beektu namni nama wajji communicate ni godha. Hara nama adda addaatiin himaniif fa'a. Namni kun bara akkanaa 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 kisee jaaniin fida anuma mucaa tokko ni yaadadha kaniin gartee beeku. Mucayyoo takka wajji wal fuudhanii amata takka cinaa keessatti mucayyoo biyya san fideen. Biyya san fideen karaa magaalaa biraa jiraata karaa kaalgaarii kana jiraata. Eerpoortuma irratti adda baasan jaarsa jaarti. Eerpoortuma irratti adda baasanii amma mucaan sun inni mudhii inni keessa jirus gartee akkuma akhtattee. Bakka waan hedduutu happan ta'a. Because kun hundi maalirraa kaasete namni kun keessa waliin beeku dhiibba. Fayyaa dhabee maraatee jira. Maraatee jira. Amma qarshuma jiddu gala godhatanii fa'aa haalli itti wal fuudhantu jira. Wal fuudhantu jira. Jaalalti haftee. Jaalalti haftee. Jaalalaa miti. Silaa jaalalti jiraatte namni wal jaalatu tokko waan itti eerpoortii irratti adda ba'uuf ni hin qabu jaalalaa mucayyoo tana fuudhee fideenii biyya san kisee dhuftu isiinis waan nama kanaa hojii adda baatuuf hin qabdu. Maaliif jaalattee heerumte. Amma garuu kisee waan takka takka laalte bakka kamitti jaalattee jiru dandeessa. Dhuftee biyya san dhuftee buutee adda bahan. Waan akkanaa kana fa'aatu gartee si mudata. Mudannoon biyya san jirtu gaa hedduu. Ta gartee jaarsaa jaartii wal jaalatu gaa ilmaan wajji horee wajji jiraatee inni biyya sanatti gad deebi'ee biyya san keessatti waan takka takka godha jee isii amansiisee isii achi haa isiin achi dalagaa inni as taa'ee jaartii biraa fuudhufaa jira. Waan akkasii sanfaa hundatu jira kisee dhageesse. Sunfaansi sagannana jechuun waan likkitti beektu amma wanni akkanaa kanaa kuni
tajala dufte qabde jira majars achra khate tayaro menni tide musani enni economic class murote first class murote buya enni de musa wan beitu already jarsa jarti wan tanif wan shakite jirto dran so enni bekhin tikete isa already de mu finde makana kana jemis gawan takata kachimi bita shopping wala lalte tayara jala sente ethiopia jala dufte airport ra qabde jirtin jarti tani yo gize enni airport rasi mannaa gootu mannaa goda muftechu isinis gabute qabdeni hala kasisan fajjira garte biyala tana waye dojira shorar ka gudda da hala nalan amma nama hiro ma wali kude mallakan wali kude biyasan tidu fe garte wali tidu dojira khaka dugatti wajjiru fe hire mallakati wali njewunda jira mallakan naf gode male jar sa khiya khadugati miti je immigration ta report godunda jira wani biyasan khaysa jiru ga shororkan takalama jette wan haso ine finnu jalala ga bu arran arkatan gammachu taate male khanafu khuniga heddura kisada bultina ma meqa dige nam meqa khawchu darbe de metu jira khara khanane khuniga sirrati tiye fanna gudda dimma itti khannamu qabu jachate kharat umura khanageñe jirati bu kharat umura khanageñu bareddu tanaga qabde dem tamo asmat diste kana fude ton de walakin garan sindanto akam jatta jala dem ko tatte kollentes u harabiya inde abadan isa jala fe kamidien abari ha empa ayya gatu ndabo bulti gari isni ha tahu kharana ge agala jachat ga ko pi khenya hanga cede khe sen ra khatani zaanu khanitani kharada wuto ta khenya ko pi mijudil batarati arkamtani wan yero jalala wa e jalala he sen ya katati wal bartani qoddani yacha maqada wuto ta khenya tin galata gudda qabdani sen le heddo gara to mala sitin wa feru fe sen ibi thank you so much haye dawato ta khenya ga ko pi yero jalala jalala inga hanga zaatanati dawotani janneti khayyanu kanafu ga turti hanga amma goden gammachu qabdanitinu tole jira akasmani kanafu kharaka nyannu tole jira isinis ga hala wal fakkataran isinu tole jira janne yanna kamire isinga gesina khara aye cida gari cida bareda warar hanu kopi kenya tumru kanafu ga nage annu jira da male mal to afire